ofittummaan jaalala hin diiga. Ofittummaa eeguu jennu of jaallachuudha. Faayidaa ofii dursuudha. Kan koo haa dursu, kan keetti aanee haa dhufuudha hiikkaan isaayyuu. Kanaafi jaalala keessatti wal danda'u yoo jennu ofittummaa kan miira keenya, igoo keenya mo'annee supparitii keenya sana of keessaa cabsinee mul'achuu waan fayyaduu danda'u jireenya keenyaa, ijoollee keenyaaf, mana keenyaaf waan fayyadu sana itti fayyadamna yoo ta'e yoo sana cabsuu dandeenya malee lakkii anumatti beekaa kan kootu dursuu qabaa anumti qofni wanti ta'e sagantaan inni baasee qofni raawwachuu qaba yennee ta'e kun booddee walitti bu'iinsa fiduu danda'a. Adeemsa keessammoo wal tuffachuufidha. Wal tuffachuun immoo booddee jireenya namaa diiguudhaafis deema waan ta'eef suupper igoon kun cabuu danda'u qaba jedhee ni yaada akka kootti. Jireenya namoota irraa waan taajabde qabda? Yaa'u eeguu jiraattu waan tokko tokko taajabuun waan hin oolledha. Yeroo tokko tokko jireenya keessatti namoonni ariitiidhaan gara gaa'ilaatti gara jireenyaatti deemu. Booddee garuu wanti irratti hundaa'anii dhufan sun faayidaa adda addaa ta'ee yookaan immoo fiizikaala akkuma addatti jedhe sana fiizikaala namaa ilaalanii ta'uu danda'a. Akkuman jedhee fiizikaalli yeroodhaa yerootti keessatti kan ishee dubartii yeroodhaa booddee kan akkuma ganama arginee galgala badu sana ta'eetti bada waan ta'eefi sun eeguu irraa jijjiiramuu gara biraatitti deemuun fuula garagarfachuun wantoonni akkasii akkasii baay'inaan ni mul'ata. Kun maalirraa kan dhufeedha? Jalqabayyuu kallattii wayii ilaallatanii seenuurraa kan dhufeedha waan ta'eefi jireenya keessatti yeroo kamiyyuu kan dursuu qabu jaalala dhugaatu dursuu qaba. Jaalalli dhugaa jira taanaan qabeenyi faayidaa nuti hundiyyuu dhufuu danda'a waan ta'eefi fiizikaalli namaas maalummaan namaas kan murtaa'uu danda'u haala jireenyaa namichaa sanaatiin hundaa'a waan ta'eef bifa kanaan otoo ta'e gaariidha jedhee yaada akka kootti. Yoo rakkinaatis, yoo qabaatanis, yoo dhukkubsatanis, yoo fayyummaan jirtus akkuma durii keetti wal gargaartee qacceen quncee wal gargaartii ta'e arbahiiti ka'a akkuma jedhastani wal gargaarteetu baqa ofittummaa olaantummaa argisiisuu dhiistee abbaa manaa keessa olaantummaa argisiisuu dhiistee amma fakkeenyaaf abbaa manaa koo hojjetaa mootummaa yeroo ta'utti an hojjetaa mootummaati jedhee olaantummaa sanarratti agarsiisuu dhiistee anis immoo hojjettuu kara biraan ta'e mindaan kiyya keetirra caalaa mindaan koo kan ishiirra caalaa osoo hin jedhiin baqa wal gargaarree akka nama tokkootitti akka namummaatitti sammigamu abbaa manaatiif haadha manaatis osoo hin ta'in namoonni biraatis wal gargaaranii ani abaluu oduu osoo hin ta'in gadaantummaa isaanii gadi jedhanii mataa isaanii gadi qabanii baqa namni tokko yeroo balleessu balleessaa nama sanii qabatanii yeroo biraa wal gorsuudhaan waliin jiraachuu qabanii jedhu.